Akkam jirtu maatiiwwan chaanaalii Eel Akaadaamii. Barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne qubeewwan dachaa afaan Oromoo akkamitti sagaleessuu dandeenya. Sagaleessuu keessatti akkamitti dubbisuu dandeessu akkasumatti immoo akkamitti barreessuu kan dandeessu kan jedhu waliigalaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana ammaadhumaatti ilaaluudhaan qubee dachaa akkamitti akka dubbisuu dandeessanii akkamitti akka barreessuu dandeessanii isin agarsiisa jechuudha. Ammaadhumaatti na hordofaa. Akkasumas namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayibii gochuudhaan viidiyoowwan haaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Akkasumas chaanaalii kana viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadan jalqabaa kaasee bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imoon, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Heeroo nuun jedha. Barumsa keessanis haala gaariin barachuu dandeessu. Amma kan isin agarsiisu qubeewwan dachaa akkamitti boocuu dandeenya, akkamitti barreessuu dandeenya, akkamitti immoo sagaleessuu dandeenya kan jedhu barreeffama keessattis akkamitti dubbisuu barreessuu dandeenya kan jedhu isin agarsiisa jechuudha. Kallattiidhaan gara barumsa keenyaa deemnaa jechuudha. Akkuma argitanii asiin afaan Oromoo keessatti qubeewwan dachaa 5 itti fayyadamnu baay'inaan jiru. Isaan ilaalla. Qubeewwan dachaa akkuma beekamu 7dha. Kan jiranii lamaan isaanii qubeewwan dachaa ta'anii garuu ergifamoodha. Amaaraffaa keessatti yookiin immoo jechoota Ingiliffaa barreessuuf kan itti fayyadamnudha. Garuu caalmaatti afaan Oromoo keessatti kan itti fayyadamnu warra kana 5 ta'a jechuudha. Har'aaf warra kana 5 kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf asiin warra jiranii qubeewwan dachaadha. Qubee dachaa jechuun qubeewwan qeexxee lama walitti dhufuudhaan qubee tokko akka tokkotti yeroo dubbifamanii qubee dachaa jennaa jechuudha. Asiin immoo qubeewwan dubbachistuu 5 ni ilaallaa jechuudha. Asiin kan jiranii A qubee dubbachistuu A, E, I, O, U dha. Asiin immoo qubee dachaa Cha, Dha, Nya, Pha, Sha warra jedhamanii jiru jechuudha. Kanaaf asii akkuma argitanii bocuudhaan ni ilaallaa jechuudha. Asitti akkuma argitanii Caa fi Caa kanatti fi haa xiqqaa kanaa yoo walitti finne maal ta'a? Chaa. Chaani ta'a jechuudha. Argitanii gara caani ture haareetti dabalu chaa jennee dubbisna. Asillee asitti akkumatti chaa jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Chaa. Haala kanaan bocuu danda'ama. Chaa jenna jechuudha. Kanaaf chaa erga barreessinee akkasitti tokko isaanii qubee dubbachistuu jalatti yeroo barreeffamanii akkamitti immoo bocamuu danda'u kan jedhu, akkamitti sagaleeffamuu danda'u kan jedhu sagalee isaanii kan ilaallu ta'a jechuudha. Amma kan itti daballu maalitti daballaa? Qubee dubbachistuu itti daballaa. Qubee dubbachistuu yeroo itti daballu sagalee ni qabaata jechuudha. Kanaaf cha jechuu fi a tokko itti daballa. Amma a tokko akkas yeroo itti daballu maal ta'a? Cha ni ta'a jechuudha. Cha asii e tokko yeroo itti daballu che. Asii i tokko yeroo itti daballu chi. Asii o yeroo itti daballu cho. Asii u yeroo itti daballu maal ta'a? Chu ni ta'a jechuudha. Kanaaf cha, che, chi, cho, chu ni ta'a jechuudha. Qubeen dubbachistuun akka sagalee adda addaa qabaatee dubbifamuu ni gooti. Amma sagalee dheeraadha ammoo yeroo ta'u akkamitti dubbifamuu dandeenya? Cha inni ture chaa akka ta'uuf maal gochuu qabna? Alaama barreessuun qabna jechuudha. Chaa ni ta'a. Asii hoo chee. Asii yeroo i lama ta'u chii. Asii choo. Asii immoo chuu. Kanaaf sagalee dheeraa akkamii qabaata? Chaa, chee, chii, choo, chuu jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Qubee dachaa inni itti aanee jiru immoo maalidha? Qubee dachaa inni itti aanee jiru dhaadha. Dhaa. Dhaanii kan barreeffamu daa fi haa walitti dhaa jennee dubbisna. Dhaa jechoota adda addaa
dhaadhaan kan barreeffamanii jiru miti. Dhagaa, dhadhaa yeroo jennu, dhugaa yeroo jennu dhaa kana fayyadamnaa jechuudha. Kanaaf daa fi haa yoo walitti barreessine daa fi haa walitti dhaa ni ta'a jechuudha. Qubee xiqqaadhaan yeroo baay'ee barreeffama waan ta'eef qubee xiqqaadhaan barreessina. Isin sirriitti barreessuu dandeessu. Ani akkatti sagaleessitanii isinii agarsiisuudha malee barreeffamaan ani maawuzii kompiitaraan barreessaa waan hin jiruu fi sirriitti barreessuu dhiisuu danda'a. Garuu sagalee isaa fi asii qubee isaa dachaa jalqaba adda baasteenaan rakkoo hin qabu jechuudha. Kanaaf dhaa kanaa sagalee dubbachistuu garaagaraa wajjin kanaaf asii kan ilaallu maalidha? Dhaa kanaa sagalee dubbachistuu aa yoo itti daballee maal ta'a? Aa itti daballaa dha ta'a mitire dha ta'a dha ta'ee sagalee gabaabaa qaba. Asii dhee ni ta'a. Asii oo dhii, asii oo, asii dhuu jenna jechuudha. Dha, dhee, dhii, dhoo, dhuu jenna jechuudha. Asiimmoo sagalee dheeraa akka qabaatuuf immoo aa tokko dabaluudha. Dubbachistuu lama yeroo itti goonu sagalee dheeraa qabaata. Dhaa ni ta'a jechuudha. Dha ni ture dhaa ta'a. Asii oo dhee, asiimmoo dhii, asii dhoo, asii dhuu ni ta'a jechuudha. Dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu sagalee dheeraa. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubee dachaan itti aanee jiru maalidha? Nyaadha. Nyaan akkuma ilaaltanii qubee naa fi ani qubee xiqqaan hin barreessa. Naa fi yaa walitti nyaa ta'ana jechuudha. Nyaa, naa fi yaa walitti nyaa. Yeroo baay'ee yaa barreeffama keessatti maal fayyadamna? Qubee xiqqaa fayyadamna waan ta'eef qubee xiqqaan barreessee isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf naa fi yaa walitti maal ta'u? Nyaa ni ta'u jechuudha. Nyaa. Amma barreessinee xumurree jira. Kanaaf kan ilaalamu qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya? Amma kan ilaallu qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Amma aa itti daballaa. Nya ni ta'e. Maal ta'e? Nya. Asii oo nyee, nya, nyee ta'e asii nyi, asii nyoo, asii oo warrooti dabalu nyuu, nya, nyee, nyi, nyoo, nyuu ta'e. Asii sagalee dheeraa gochuuf immoo maal goona? Qubee dubbachistuu lamatti goona. Maal ta'a? Nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu goona jechuudha. Nyuu goona jechuudha. Asirra immoo kan argitanii akkuma itti aanee kan jiru qubee dachaa phaadha. Phaa. Fakkeenyaaf asii qubee phaa qabna. Phaa kana hidhii keenya walitti jabeessinee maal jenna? Phaa jenna jechuudha. Kanaaf kun phaa fi haa walitti phaa jenna jechuudha. Phaa sirriitti shaakalaa ishee phaa jechuuf phaa kan jedhu kana sirriitti shaakalaa. Yeroo baay'ee deddeebitanii yeroo dubbistanii maal ta'a qabachuu dandeessu. Al tokko yeroo gabaabaatti amma deddeebitanii yeroo qabachuu dandeessu. Phaa jennaa jechuudha. Asillee phaa barreessuu dandeenya jechuudha. Amma immoo qubee
dubbachistuu wajjin yoo dhufu akkamitti barreessuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asitti amma qubee dubbachistuu a yeroo itti daballu maal ta'a? Pha ni ta'a. Asii hoo phee asii phii asii phoo asii phoo ni ta'a jechuudha. Phoo pha phee phii phoo phoo. As immoo dheeressuu barbaanne sagalee kana a tokkotti dabaludha. Phaa phee phii phoo phuu jenna jechuudha. Haala kanaan phaa phee phii phoo phoo jennee haala kanaan maal gochuu dandeenya? Dheeressinee dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubee dachaan itti aanee jiru shaadha. Shaa, saa fi haa. Saa fi haa yeroo walitti barreessitanii shaa sagalee shaa ni arganna. Saa fi shaa jenna jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee sagaleen isaanii sagalee qeenxee isaanii wajjin wal fakkaatu. Shaa jechuuf saa jennee xinnooma sagalee jijjiirree shaa jechuudha. Kanaaf ammoo qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti barreessuu dandeenya, akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii akkam goona asitti a tokko yeroo daballu maal ta'a? Sha. Sha. E tokko yeroo daballu she. Sha immoo she. Sha. She jennee dubbisna. Asii shi. Asii shoo. Asii hoo shuu jenna jechuudha. Shuu. Amma immoo sagalee dheeressine yeroo dubbisuu barbaannu asii maal goona? A tokkotti daballa. Shaa ni ta'a jechuudha. Asii shee. Asii hoo shii. Asii shoo. Asii hoo shuu. Kanaaf lama yeroo ta'u sagalee dheeraa qaba. Akkuma silaa isiniin jedhee shaa, shee, shii, shoo, shuu. Inni dubbisuu dandeenya. Iski al tokko warra sagalee isaanii dubbisna. Chaa, chee, chii, choo, chuu. As immoo dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu. Asii nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu. As immoo phaa, phee, phii, phoo, phuu. As immoo shaa, shee, shii, shoo, shuu. Kanaaf haala kanaan deddeebitanii dubbisuudhaan barreessuudhaan shaakaluun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf obsaa godhattanii waan akkasii yoo barattanii yeroo salphaa keessatti qabachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayibii godhaa. Akkasumas laayikii gochuudhaan nu jajjabeessaa. Namoonni karaa keessoo barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo karaa waatsaappii akkasumas telegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keenya har'aa kana fakkaata. Amma barumsa biraan amma walitti deebinutti nagaan